buuftee kireeffattee jechuun nuti warra naannoo Somaaliirraa buqqee as magaalaa Burraayyuu jiraanna. Achumaa kaatee daa'imni wayii jalaa baddalamee isiin akka maraatuu wayii taatee dhukkubsattee baay'ee bakka sammuusii gattee akka uffatallee gattee nu harkaa baatee bakka warri mana kiraallee nuti ji'a 2 gargaarree irraa kafallee yeroo sadaffatti alatti gadi baasan. Achumaa biiftuun tun na bira turte amma dura. Na bira waan akka shaayii bunnaa na bira hojjechaa turte. Achi araggaashii tan osoo isin fayyaa qabdu beekti mana kiyyatti. Araggaashii si uffata darbitee askoo keessa deddeemtuun harkee hayaat maaltu uumamee naan jette. Bara araggaash daa'imni si akkatti jaraa baddalameeti xiqqishoo akka sammuu taatee akkana ji'a 2 nuutu irraa gargaaree kaffalee yeroo barbaadde dhuftee nyaatanii nyaatti kun amma ispaaltii irra galtiin jeen. Achi biiftuun jettee ani ijoollee Oromoon hin beeka. Ijoollee Oromoo anuu na gargaaree paaspoortii naa baase. Saniifuu mana wayii tokko ollaa kiyya kana kireessee fi isiidha. Sababa sanitti bakka ijoollee Oromoo san biraan fidaanaan jette. Ishi yanneeti isiin fuutee ijoollee hojii wal agarsiiftee na barbaatte na fakkaate ofiin boon. Achi birrii wayii gargaaran. Gizee fi wayyaa bitanii fi wayyaa amma irra jiru kana faa bibbitanii saddeeti wayii harka fidanillee biiftuma hojii akama geessine karaa xooyiraayilochitti riifar nu godhanii sammuudhaa kananiif. Amma yeroo suura si kaduraa odoo agarte amma alhamdulillahi fayyitee jirte alhamdulillahi. Qarshii 2,000 harkatti isaanii laatan. Sani biiftuun dhuftee zeetii wayii na bitii ittiin mana kireeffatan bulte guyyuma san. Achi yeroo duraa waan mana kiyya turteef yeroo fayyaatis nama tokkoof qabamuu diddee mana haakimii deemuu diddee mucaa tolaa jaan tokko faa jiraaya miidiyaa kana xaqqamatanii isaanillee diddee kootu yaa koo hayyamte. Achi fuudhanii mana haakimii geessanii liifarii barreessanii fi achi deebisanii obboleettiin xiyya shaawarii geessitee qaamarraa dhiixee uffatatti qayyaranii bakka kunoo birrii 8,000 ganame biiftoo hojii mana hakimaa geessine qoricha sammuu ajajneef mana kana malee hin galu jennaan waan ji'a 2 nutis gargaarree ofii keenyaa jechuudha. Miidiyuma irratti ijoollee Oromootiif waadaa gallee biiftuunis jirti qodaasii alaa sabassabnee mana gashineef mana kiyyattee jechuudha. Maaliif anis rakkadhee qabeenya kiyya keessaa hin buqqee biyya jiru keessaa buqqee waaniif hin dhufeef halee yeroo isiin fayyaa qabdu waaniif hin beekuuf fitti qabne isiillee nama biraa diddee mana 4,000 kafalan birriin san hin deebine ammallee kuno biiftuun beeyti hin barbaadu jettee nu maratattee isiin rabbi jettee nu maratattee anillee ilmaan kiyya keessaa boru akkana ta'uu ni mala yoon khayrii dalagadde jeetiin of bira galchee xiqqoonii ariifatti biiftuun tunis baasaa jirtu warri safaraan qarrasaa jirti yaani moobaayila harka cabsan. Moobaayilli san hojjechuu fi dide biiftuu tanaaf abbaan mana kiyyaa qaama seeraa keessa hojjetaa ka'ee dhaqee warra sanitti manatti rukutuudhaa dhaqe. Moobaayila si hojjechiisaaf jeeni yeroo 2 manaa dhaban hin baqatan anaa soomii furree ciisu jiru isiin miidiyaa irra osoo jiranii saboo ofiin boontuun faan moobaayila lafa darbattee miciyyoon tun ijoollummaatti jira beeyte. Moobaayila darbattee san TV gubbaan utaalee daa'ima kiyyaraan utaalee lubbuu 2 na bira bu'e. Akkanan ta'ini moobaayila iskiriina cabsitee ofiin ajjeesaatti. An ofiifuu rakkadheetiin bitadhee namaan na gargaaree bitadhee moobaayila kiyya harka cabe osoo hin tolaan hojjedha jiru sababbii sanitti ofiin ajjeesattee gaara fiinaan isii tana qabnee deebisne nuti sossobneen. Achi maal jetti seeta birrii 2,000 harka kan wayin ammaan fayyeetiin jira nyaata keessan hin nyaadhu kiniini kana beelese eega kiniini fudhachaa eegalte. Niin hojjetadhaa nyaata niin hojjetadhaa kophaati yetti hozeetii naabitii yetti. Isi araggaashiitu biiftuudhaan jedha. Jennaan birriin 2,000 kun yoo booda harkaa dhumee waan biraatu uumamaa jetti. Indee biiftu ammana kiraa gargaareetii bar birrii wayin irra galee Maammadinuu kadhatteeti birrii 7,000 kan raggalchitan. Sanii achi birriin isiitu kaan qodaan isinii biteef kaan mana bikiraa kafaltan. Birrii 2,000 kana isin zayitii naa bitee gas hin jette har'aa bitamtuuf ijoolleen Oromoo gargaarte. Akka maaliif akkas jettaan birrii namaatiin nyaadda. Nama 12 gargaara ofiifuu anuu baqattuu ta'eeti. Atillee waggaa 2 mana kiyya turtee ni beekta. Akkami jecha sannaan jette yeroo hin jiruun ani siidhaan lolee mucaa tolaa jaansan ittiin bilbilee himi. Biiftuun akkana jechaa jirti booda amma qaaqiyyaan na badaa. Birrii 2,000 harree isin akkas jette. Wanni akkana kun hin danda'amu jaan itti hime walleen miidiyaa irra baasan. Miidiyaa kanas hin dhaqqabadhu. Har'a kun miidiyaa irra biyaasa'uun kiyya jechuudha. Anuu saniifuu sababa sanii irratti dudubbatan bakka waa'ee sanii walii dudubbatanii sanillee
jecha san siin joo'ettee dhufte ishiin jeeni arraallee kun olaal birrii sanirra jirra xeefiin daakkachuu barbaadeette birriin dammoo harkatti hin deebiin sanirraa illee fuunee xeefii daa'isifnaa fi hangasuu ammoo waan maan anyaalu biiftuun mataan isii mana kiyyaa nyaattee dhuudi jechuu akkumaan akkasii jiru sanitti isiilleen gaala mana bira turtee rakkattuudha isiilleen miciyyoon jechuudha waan isiin gocha balleessite sanaan keessaan nama tokkotti waan ifin silkiin himeef keessumaan gorsuu qaban sila. Waan ganaa daa'imaa waan tokkoon beektuu nama ifi qabee nama tokko ifi qabee siif jirra ji'een ifi qabee jajjabeessu waan hin jirreef bakka isiin dhiifama naan jennaanis bakka akka ilmooti yaa waan ifin silaaluuf amala kiyyallee duraan ni beektaa hin jarjarinii tasgabbaayii akkana yoo jarjarte biyyaan baasanuu rabbiin sii godhee si gargaarra yoo deemte hin ta'u jeetiin gorsa kunoo isin na dura jirti akka ilmoota ofi qabee jechuu akkasiitii haadha teessan tanallee yoo namni gargaaruu jiraate kunoo rakkattee kararra baatee amma uffata kana laalu ilmaan Oromoo bitee fi akka qaamarraa dhiinee akkana taate sirriin siyaasa hundi dandeessitti qosammuun isiin ni dhukkuba. Ijoolleen gargaaruu yoo jiraatan haa gargaaranii akaawwantii dammoo hamataa isii baasnaaf soolan akka akaawwantii namarra hin taane. Yeroo rakkattu akka baafattu amma suura keessan fidi laal suuraan kaasee dhufe amma maaliif akaawwantii mataa irratti akka gargaaramtu atilleen Oromoodhaa akkasitti haa gargaaramtu. Anamma ji'a lama of qabee fi mana koo keessatti hin galchee jira. Mana ishiin ji'a lama irraa kaffalteerti suuraa mattaawaqaa amma haadha barbaachisu kiniini qabdi kiniini ji'a mattaawaqaa baasee fi nama gargaarurree qaxarootti qabiif ilaalfoo. Ammaan kaasee fidee kun ola. Suura ammaan kaasee fidee mattaawaqaan hin baasaaf buukiin hin baasaaf namni gargaaruu barbaadu maqaa namaarratti osoo hin taane haadha tana namni gargaaruu barbaadu gargaaranii. Ageessanii jirtanii uummataa. Akkasiiti miciyyoon tun illee yoo gargaaramte isiillee naa gargaaramtu biyyuma tanarraa odeemte haadha tanallee baru nama fayyadu isiin waan haadha hin qabneef maal naan jette seeta ana haadha hin qabu biyya namaallee yoon dhaqe akka haadha kooftitti niin gargaaraa jettee naan mana keessan naan jette sammuun isii nama guddaadha akka nama guddaa yaaddi beeyte muciyyoo tanallee rabbi bikkaannuu haa gayu haadha tanallee harmee teessanii namni gargaaruu barbaaddan boru yoo rabbi jee mattaawaqaan hin baasaaf qabalee dhaqee akaawwantii ishiin hin baasaaf namni gargaaruu barbaaddu soolan namatti illee himii namani beeytanii ammiidee harra bo'uun harra naafaariyaa akkasitti gargaara haadha harmee teessanii. Sooli akkasana. Dhageera laal sooli si dhageera eeggachaa ture. Nagumaa. Mucaa biyya keetii kanatti. Fayyaa. Akkam amma nagaa keeti fayyi. Nagumaa. Mucaa keeti laal. Fayyaa fayyiteetta. Nagaa kaamaan jedhu siise. Lafeen kana xinnoo gaafa natti kaamalee na dhukkuba miila kanatu na dide. Ay. Miila kana na dide. Haraguu na beektaa amma eenyudhaan. Hay qaamaan malee kanatti na agartee hin jettu. Ishiin eewudha ishiin kun haraggu. Anay. Ishii tana ni beeytaayi. Nan beeka. Eenyu. Dulin beeka. Eewudha maqaan ishee. Eenyu maqaan isii eenyu. Ibtu. Biiftuu. Uummata Oromoo. Na jaalatta moo na jaalatta? Sin jaalladha. Na jaalatta? Sin jaalladha. Anis baay'ee si jaaladha. Sin jaalladha ishee. Isheen sin jaaladha. Waan ubiti keeki nubiti gotta. Ishi siin bitee dhufa. Siin bitee dhufa. Keeki si bitee dhufa. Keeki nubiti gotta daabboo waan nyaatan biti gotta. Waan nyaatan biti gottu. Ishi nan bitee dhufa. Ishi. Adara haadha keessan kana warri gargaaruu barbaadan warri bira dhaabbachuu barbaadan akkuma amma argaa jirtanii mucaa jalaa baddalamee isa booddee Kalameellaa dhaabbitii gotta. Karameellaa barbaaddaa?
kottu. Oko. Obbolaan keenya durbaa sinumaanidha nuti kan sin rakkisnu gargaaraa bira dhaabadhaa kottaati sini galee akkaawuntii banachuu fechaa jiru akka ijoollee kun argaa jirtanii karameellaa heduu baskutii daabboo እና amma kanaayyuu waaqaaf galanni haa ta'u amma xinnoo ishee uffannaa irratti jijjiiranii bakka bulanii argamsiisanii fi ijoolleen keenyi kun akkasittiin isaan faana jiraachaa jiru. So dhala namaa ta'ee namni hin dogoggorre hin jiru. Hin dogoggoruu danda'a. So Keeki nuu fidi kottu shi. Keeki. Mootii godhadhaa ta'e mootii godhadhaa ishii keekii haasoftu dhiisi haasoftu dhiisa. Ambiraawo. Keeki nuu fidi kottu. Gara biraawo. Foon nuu fidi kottu. Foon nuu fidi kottu. ishii Foon nuu fidi kottu. Foon islaamotaa. Foon islaamotaa Foon kan islaamotaa kiristaanaa. fidi kottu la. Kan keessanoo kan kiristaanaa ta'u. An kiristaanaa nuu fidin alleedhan. Akkasuma jee. Laqabatu. Maalla kun. Ijoollee ta'e uumaas hin godhan ishee. Inni kunis mucaakeeti. inni kun laamucaa ishii Si fiddee dhufti bakka fidii fiti deemi. እና Foon uummata islaamotaa. asirra jirtanii kunoo Ayaatis biiftuunis Nyaatteemi. Nyaalle. Ammallee ijoolleen ilaalcha soole odumaa sammuu inni lola jedhanii ishii taphadhabdee sun kinoo Maaree maxxash. dabaddabee hin beeku. Dutte. Maqaa balleessu miidiyaa kanaa moo hin beektaa? Basmara takka yoo argata si ajjeesuu yaadu malee si kaasuu yaadan odoo beekanii anaan akkas jedhanii miti amilee jajjabaataa isaan haa kennuu yaadu tureeyyuu garuu immoo sammuu qabanii ooman godhu soolee koo yoon balleesseraa dhiifama. Badiin kiyya sisuma kan erga sana deebi'ee immoo saaffaanan jiraadhaa jireenya koodhaa mana koodhaa akka isaanitti garuu isaanii saddana baasanii uummata miidiyaatiin saddana baasanii turanii waan garaa qulqulluu deemu Dhaabiin kanaa daasisii kottu as barbaachisi. Boontu. Biiftu. Ooko. Biiftu. Ooyyee. Dhaabiillee daasisii kottu as barbaachisi. Nandaa indaaskisna jennee bar nandaaskisa xaafii. Ani buddeena tolchee Dhaabiillee daasisii kottu as biiftuun barbaachisi. akkamitti odoon ani xaafii indaaskifatiin biiftuun daaskifattee Xaafii anas xaafii anas tolchee. hidhaasise ishee. Xaafii baru. Biiftuu hojii deemne xaafii si hidhaasise ishee. Ishee. Ish. እና kanadha kunoo hayaatisi akkaawuntii ishee sin beeksisu akkaawuntii irratti gargaara namni si argee si arguu baatee osoo hin taane waaqayyoo si argee gahaadha sini galee amma ani sin argee fi rakkoon tokko yookaanis bu'aan tokko iyyuu hin jiru yoo waaqayyo sin argee gochaa keessan wanta sin namaaf yaaddan wanta sin namaaf gootan yoo gochuullee dadhabdanii yaada gaarii noo nama bira dhaabbattanii waaqayyo nama jaallata kanaaf iyyuu nama biratti argamuu fi nama biratti nama 2,300 barbaaddanii nama gargaaruu waan akkasii sammuu keessan keessaa haqaati akkaawuntiin haaraa gaafa banamuu fi akkaawuntii ishee irratti birrii 500 taane ishee gargaaruu danda'a waan ta'eef gaafadhaati kun biiftuus hayaatis suura isaaniitiin gaafa maxxanuu zimmettanii suura sanarratti akkaawuntii isaanii sanarratti qarshii gashuudha jechuudha. Sabooddee keessa baafatanii fayyadamuu danda'u. Akkasiin bira dhaabbadhaa. Biiftuu siin immoo kaleessa ijoolleen ta'e na arganii na haasofsiisaa turanii paaspoortii baafattee jirti yoo ta'e bakka nuti jirru kana dhuftee hojii ishee hojjechiisuu hojii ishee qaxaruu dandeenya soolee na jechaa turanii. Na bilbila koo kenneefiin jira na bilbilanii gaafa na haasofsiisanii maybe sii mijata yoo ta'e dhuftee hojii hojjechuu dandeessa jechuudha tole. Eessadha? Keessaan haasofnaa isa keessaan haasofnaa. Ayyee lakkoofsa keessii taa'ee jira yoo tasa kiyyallee si didee keenaa kaashii. Ayyee rakkoon hin jiru ijoolleen sun yoonaa bilbilanii bilbila isaanii siif hin kennaa
isaan faana sotachuudha. Isaan si bilbilu isaan faana softaa isaaniin immoo yaa waan isna naasofsiisaa jechuudha. Gaafa sannaa bilbila kiyya qofa qabatanii deemanii miidiyaa ma kanarratti si arganiitidha kan isaan natti himanii. Dirijjitii ta'ee qabu dirijjitii sana keessatti si qaxaruu barbaadu natti fakkaata akka isaan yaadanitti. Anyways ni ilaalla waan hundumaafiyyuu. Muubeen isarra ganama muubee yaa bakka asinatti hin tolle jedhee akkuma tasaa muubeedhaan isaa sofnee achi madaami si argamte ani Dubaay ogguma sana nama na ijoolluma galtee madaamni bareeda barbaada fi afaan hin beektu Dubaay keessa jedhee jennaan micoo wayii jaartii ishiin bira teeju sana intala ishiititu nama barbaada achitti jedhanii achi booda amma naafe maal jedhamaa siyoosidha siyoosi sanatu xiqqoo naqabee jira yaa nama rakkoo hin qabu waan hunduu gisee isaa hin dhumata jedhee yaada. Sana malee amma kiyya kuni ani nama fayyaa qabu beektaa soolee duras akkasumaan jedhee ofirraa deebise. Ana gaafa kana dura hoggaan mana namaa jiraadhu hoggaan jireenya of danda'ee jiraadhu haadhuma akkuma si bira galee sana isaan bira galee maammee bira galee na gaafatee jennaan akkana jedhee maal hojjettaa jedhee mana namaatti jedhee immoo soban beeku suma dhugaan gilsii dubbadhaan na jibbe naa jibbu kan na jaalate ci akkas jedhee gaafannaan. Ammuma kana birrii si gurraadhaan gisee sana mana namaan hojjedhaa birrii qaba furda qaba wanna hin dhabeen jiru. Naa jedhanii oomitti naa qaban amusii galgala naa qaban gaafa sana silkii hiyyaan cufadhe. Maafi deeggarsa namaan barbaadu. Namni warra dhabuu dandeessa. Gini deeggarsi dirqama si barbaachisaa miti. Na waggaa 12tti bar kun naaf addisii miti yoonkaan waan guddaa miti dhabuu kootitti garuu akkasuma ta'ee arramoo nam kufee bakka namni yoo kufee nama kaasaa ana maqaa koo fuudhanii footoo koo asiifachi deemanii maxxansanii jecha hin jirre waan namaan madaalli waan ilmoo namaatiin madaalli dubbachuu sun isaanirraa eeggama jedhee yaadu. Haadha kana soo ta'e immoo lafaa hin kaase malee wanni haadha kana godhan jiru wanti jalaa fudhadheen jiru wanti isaanii annatti darbeen jiru ayyuun kun oshuma tana. Sigalee wanni tokko wajjin kufuu wajjin ka'uu bakka ishiin warrabsite tarrafamnee bakka ishiin loltetti lolamnee amma sa'aatii 4 gaafa sana wajjin qorra keessa buluu kanarraan kan hafe wanni isaan godhan jiru wanni isaan miidhan jiru garuu har'a maqaan kiyya ba'ee miidiyaa irratti arrafan ana edhamee namni biraallee nu wajjin arrafan dhugaa rabbisiin jedha gini kuni geeffaddooti amma biiftu xinnoo ishee jechuun ijoolleedha sii xiqqoo waan jarjartu wayii qabda jechaa jiru sana amala kee sana gatuu dhaabuu qabdaa. Lammata immoo miidiyaa kanaati akkaataa argitee matti fayyadamaa jirta malee akkaataa fayyadama sabadaa barteetta natti hin fakkaatu. Namni miidiyaa kanarraa akkuma si kaasuu barbaadu karaa